waraabatullaa arranjiin gartee yoo neetworkii rakkiftee girrisaan na darbite jaa uduuti yendan deesuu na darbite jaa garuu an neetworkiin na rakkisee fakkaatti si gala maaliif dhugaa yoo shayxaana taate malee namni jibbu waan hin jirreef dhugaa ni jirti ni jibban jee yaadu ilmi namaa وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بقنا جان لفتن ندي كيسنو invite share invite share invite share invite share وي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكمل شني جال مرة بقنا جان لفتن أي بوني شيشة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ويلكم أي أبو جوتن منا جوتن ما شاء الله أكنا الله شيني دفي جاتي करते हाँ शेर इनवाइट को राइस नंदिन हाँ शेर इनवाइट को रा एब्बा वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुह है नबीरा अर्रकतो को उड़ता फिर बर नबीरा अर्रकतो को उड़ता फिर akkami jirtan meezi dhufe bareedduu intala oromoo dhufe qashtii shanyii jaal marroo shanyii taayyee dandaya shanyii jaawar maamad way meejoolleen jawwee sheer godhame mee ilmaan taayyee meejoolleen jawwee sheer godhame meejoolleen marroo dirribaa way amma jara hoogganoota keenya bakka jara sadeen kana godhannaa obbo ها وقنوني خيني مكيرو سدين تناتو تاية جوّي مرّو درّبا ها سيقال أكم قونني بيتني مرّو درّبا فيلد مارشال جاور ماما برايم مينستر تاية دندا بريزيدنت بكا ها مودما خينو كابنار مودما قويا مودما سيقال guyyaa muudamaati boo ha sirri moo sirri miti kam jettamee isin ha eegali gama barri dawwalni tokko akka akkasitti kan muudama kennina muudama ha jawween prime minister marroon field marshal تاين بريزيدنتينا نوروميا ما شاء الله وانا كنتولي ها ايه التنسينا مي واسئر ديبودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اهلا مامي بغنا غان دفتجا شير انفايت قدادا وندي خيسنو وليد الدبر سادا الره شيني خيسن برودان اسني وجي جرا isin barruu isaatii share godha page isaatis tiktok isaatis follow godha qara'undaan isin dhufnaa jechuudha ilmaan oromoo yoo nuti wal dhaqqabne malee yoo nuti wal cinaa dhaabbanne malee oromoon firan qabdu rabbi malee rabbii fi wal qofa qabdi jechuudha namni ogii ifir qabsoo ifirratti hirkannoo godhu gartee hattuu fi gantuu fi loote seentota hunda firraa eegaati gartee seeraan akkasii sossoohaa jechuudha sigala سبب الداخيسا قوة جرا مراتا جرا حتو جرا غنتو جرا غلطو جرا ها سبونا جرا سبني قدان نغرتي نمو واباية في كيسا قباجة خانا هندا اسن الرائيني اسن الراج على اللي سوتا ترتيبا اسنا فان كاو جرا اسن مال غوتن بيجي خيني فولو غوتني تيك توكي خيني فولو غوتني بيجي اسرا اما gartee qabsoo sirrirra deebuu qabna jechuudha ijoollee gartee feemasoo ta'e isin jettan warra mataa duwwaa ka afaan bal'aa kana gartee kan amma isin lafa keeysaniiti qabsoo karaa sirrirratti ummata keeysan oromummaa teeysan baraaruudhaaf wal jala hiriiruu wal dhageeffachuu wal kabajuun dirqama ha jechuudha si galee so eegaan hangana jee booda arra dubbiin irreechi irree oromooti baga geeysan baga gammanne baga gammaddan hundi keeysanuu baga geeysan baga geenye jechuudha anaa fi atillee irrichi nu hundaaf barbaachisaadha irrichi waltajjii oromooti
arra irricha kana oromoon kaabaa kibbaa akka baatee gammadu sheexaanticha garaa gubdanii jirtanii oromummaa inni gartee daangaa saamsisee soomalee asiin itti gallakkisee amaara gubbaan nu gallakkisee affaar jalaan nutti ol gadhiisee oromummaa inni zarzaarreessee bittinneessee fixuu barbaadu tana arra lammiin tiyya hoggi kasi tokkummaadhaan nuti tokko jettee harka wal qabattee dhaabbattu OPDO waan jaalachuu jirtu sitti fakkaatin sigale OPDO yeroo hundaa'u wali qabama Oromoo addunyaa tanarraa wanni isiin jibbitu wali qabama Oromoo wal dhagayuu Oromooti jechuudha wal kabajuu Oromooti jechuudha wanni diina gubaa diina hoggi jennu dhageessan khaleessa Shimallis Abdiisaa diinni keenyaa dhaga'u jeeti jaawar maqaa diinaatii yaame sigale diinni keenya haa dhaga'u jee Hamza Abbaa Jaalalaa bagana gaannuuf sheer godhi boo diinni keenya haa dhaga'u jee jaawar Maammadiif dhaamee jechuudha isin garuu ilmaan Oromoo hanguu qaba ilmaan Oromoo kasi diinumsu kaayyoodha kasi obboloomsu kaayyoodha deeggadda gaafa jaawar lidatuutumma gartee ka ummata fitutti injirre kana obboleessa kiyyaju kaayyoo takka hordofu jirraju akkamitti ilma Oromoo dhiisee mitirqishoota akkamitti ilma Oromoo dhiisee obboleessa isaa dhiisee maarree isaa dhiisee jechuu turtan arra kunoo Shimallis Gabbee diinota keenya jee jaawariidhaam sadhaamee jechuu alaabaa abbaa gadaa dirqiin gurguru jiran jee jaawari diinni keenya kana ja'a jeeti jaawarii dhaame jechuudha garuu jaawara irra isaan akkatti uffatanii maqaa diinaatii yaaman kun dheengadda ergamtuu OPDO jalaa isaan baase dheengadda gartee OPDO'n hudduu keessaa tumtee wayyaaneen ergattu jalaa bilisa isaan baasee akka isin manzara naqattee sheekotii manzarallee if jala hiriirsitu hagodhe rabbii gaditti jaawar Maammadii jechuudha maaliif qabsoo gartee gosaan amantiin kutaan adda cicciranii diyaaspooraan kun gartee guututti qabsoo adda fudhatee ture yoo mataa dadhabne miila walitti hinajee miila Oromoo walitti hidhe mataa 4 kiiloo geessu dhabee dhabnaan miiluma 4 kiiloo geessee deebi'ee jechuudha silaa osoo mataan jiraate mataa walitti hidheeti 4 kiiloo san geessee gabrummaan irraa xumuree deebi'aa jechuudha mataa dhabnaan maal godhe miiluma walitti hidheeti ifiifuu miilumaan 4 kiiloo dhaqee miiluma saniin biyyaa bahee jechuudha sigale miiluma saniin biyyaa bahee jechuudha soo nama dheengadda akkasi qabsaawee isaanuu ergamuu wayyaanee jalaa bilisa isaan godhe akka isaan nama tahanii dubbatan isaan godhe qaangooni qabattan jabaadha isin abbaan biyyaa jee onneetti godhe isin duuba jirra nama miliyoona meeqoo hoggantan maa sodaattan jee gartee akkasitti dhiibee namatti isaan ideessan ergamturraa warra ergatu isaan godhisan arra diina jee dhaamsa dhaameefi jechuudha diina jee dhaamsa dhaameefi jechuudha diin maanaan diinummaa isinii galte moo kamamma diinummaa jechuun dhiigaa miti amaara nufidu deeman mitirqishoo nufidu bineensi osoo dhufee jaawar wajji dha'ee OPDO wajji dhaabbattee jaawar dhabamsiifti bineensi osoo dhufee marroo dirribaa wajji dha'ee woboo wajji dha'ee OPDO'n bineensa sanii wajji bara amaarri ilma namaati Tigreen ilma namaati sabaa sablammiin biyya keessa jiru sun ilma namaati osoo bineensi afaan hin beekne marro si wajji dhabamsiifna jee osoo dhufe wallahi bineensa san gargaarsifteeti marroo dirribaa dhabamsiifti namni kun ilma Oromooti namni kun obboleessa keenyaa namni kun diina keenyaa mitiin isii bira hin jiru jechuudha diinni isii hakursii isii irraa fuudhuu deemu jechuudha maanaa diinummaa baga isinii galte warri dheengadda afaan gartee hanga asii qoysitanii jaawaritti afaan banuu turtan arra gaashii mallis dubbadha faarsee bulaan gabbaa mee gartanii warri ilma Oromootiin akkamitti diina jettan Shimallisiinis akkamitti jaawar ilma Oromooti akkamitti diina jettan jaa gaafii gaafadhaa sigale soo tana asumarra dhaabeetiin amma gara ajantaa kiyyaa deebi arra Oromoon dheengadda nuti adda babaafne
gandaan adda cirree amantiin adda cirree sheekotii manzaraa tan hunda gabbaafne hadiisa da'iifaa fi sahiha hunda himsiifne si gale oromoon gartee ganaa walitti dhuftu musliimni kophaa haraami jee baqata ortodoksiin kophaa haraami jee baqata irrichani baqata irricha waaqeeffataa qofa goone warra waaqeeffataa qofa waaqeeffata jedhanii gartee bar diigamuun oromoo abiyyi caalaa namni isin gammachiiftu hin jirtu beek wanni sheekotii manzaraa godhu jirtu hundi beek ergama abiyyiitii beek ergama rabbii sitti fakkaate sheekotii manzaraa irra laali wallotti imaamni masgidaa bu'e jettee lafa dhiitu jirti jechuudha ibsa baaftee dheengadammoo horroo guduruu abbee dongoroo irraa ummanni muslimaa meeqa buqqeeti sheekotii manzaraatun hafuuran baafne kadhattuun kijibduun fakkeessituun koofiyaaf irra guurtee horiitutun takka hafuuran baafne arra nama tokko amaaraa ajjeesee jettee fannoon nurraa ajjeesee hiriira bahuu qabnaa jettee lafatuun jirti jechuudha laalame maaliif amaaraa fi oromoo waliin naquu barbaadanii jechuudha hujii sheeyxaantichaa geggeessuu barbaadanii jechuudha wanni isaan gartee rakkataniif hujii sheeyxaantichaa milkeessuudhaaf jechuudha imaama tokko qadu'eef amaaraatu fannootu umaarree keenya jeesi miitirqishoo keenya jeesi jettee lafa dhiitu jirti jechuudha nama dheengadda akkasii sheeyxaantichi buqqise nama sheeyxaantichi manarra jaar diigu jiru horiidari jee buqqisu jiru tokko afaan irraan dubbatan namni sun muslimumaa beek sigale qabeenya qabaachuu dhabuun malchiisa sigale sheeyxaanni jaalachuu dhabuun malchiisa malee jarri sunis muslimumaan jedhe sigale jara sanirrattu osoon takkaan dubbatini amma gartee kanaa lafa dhiita mee ummanni oromoo tokko ummanni muslimaa tokko haa isin jalaa dubbatu yoo ergamtuu fi jala deemtuu teessa taate malee muslimni dhugaa karabbi sodaatu mujrimaa wajji dhaabbachuun haraamii qabeeku lubbuu namaa takkittiitu abarra qaalee qabeeku mee sheekotii manzaraa nam tokko ganaa isin wajji dhaabbatu yaa kijibdoota an duriin isin beeka ummanni arra isin bare sigale mee tokko haa isin wajji dhaabbatu nama tokko jeesanii isin guutuu yoo lafarra isin harkisanuu namni isin wajji dhaabbatu hin jiru jechuudha nama sheekha guyyaa rakkoo nu biran dhaabbatuun bu'aa maal nuu qaba sheeyni guyyaa rakkoo sagalee nuun ta'in guyyaa nuti duunu kan hojjeesu dhaabbatee nurra faarsu sheeyni gartee nama mana nurra diigu dhaabbatee nurra faarsu mee maal nuu godha mee naa himime mee maal nuu godha nothing jechuudha so arra oromoon irricha baatee xiqqaa guddaan amantiin osoo waliin qoodin osoon gartee dhalaa fi hormaan addan bahin saalaan osoo waliin qoodin tokkummaadhaan afaan tokkoon akkasitti gartee dhiichisanii tokkummaa isaanii argisiisuun gammachuu guddoodha jechuudha gammachuu guddoodha jechuudha garuu osuma gammachuu jirru gammachuu tana karaa seerawaa yeroo hundaan isinumaaf hin jiru gammachuun teessan gammachuu seera qabeettii ta'uu qabdi gammachuu yoo seeran qabaanne bu'aan isii qabdu jirtu an dhugummaan si arralleeniin dubbadha borulleeniin dubbadha finfinneen tun heeraan magaalaa guddoo teetii miti laal oromootii waan takka jala murii na dhageeffadhu guurii gurraa fudhadhu heeraa fi seenaa waladda heeraa fi irraan sii deebi'a heeraa fi seenaa waladda finfinneen seenaan teeti malee heeraan teetii miti haazaa wal kitaabul jism heeraan tee godhadhu akkuma seenaanii teetitti heeraanii tee ta'uu qabdii jechuudha irrichinis seenaanii keeti malee heeraan keetii miti haga amma maalii fi jiidha gaafata ayyaanuma qabalee ayyaana mandara keessaati malee paarlamaan Itoophiyaa sii lallabee heera siin goone takka qaban guyyaa kalandarri biyyattii paarlamaan lallabee hin cufne heera keessan jiru jechuudha yoo mootummaan kun jijjiirame takka
namichimmaa gartee Oromoo fayyadamuudhaaf Oromoo hooy godhu jiru kun yoo jijjiirame takkaa innummaanuu yoo jijjiiramuu biti yoo innummaanuu hayaate jijjiiru taate heeraan waan hin jirreef jecha dhorkuu danda'a. Finfinneetti hin barbaachisu deemaa Bishooftuu dhaqaa jechuu danda'a jechuudha. Lalammaa Ameerikaa tana Kirismas jedhanii jira ayyaana Kirismas jedhanii. Ayyaanni kun heeraanii lallabamee ragga'amee taa'u jira. Guyyaa Kirismas dalagaan hin jirtu. Irreechi yoo dhugumaan Oromoo dhugaa ta'ee sabni miliyoona 60-70 kun kabajaa Itoophiyaa keessaa kan qabaatu taate paarlamaan Itoophiyaa taa'ee guyyaan kun guyyaa irreechaati jedhee lallabuu qabaa jechuudha. Akkanumatti hooyiidhaan kaadireen gartee huccuu aadaa uffatteetuma sigale huccuu aadaa beeksisu huccuu aadaa komershaal godhuun bu'aan qabu jechuudha. Kun gammachuu yerooti. Yeroo hunda dhiichisa yerootiin hin burjaaja'inaa jenneetuma isin kadhannaa jechuudha. PP waan heerawaa takka dalaguun barbaaddu. PP wanni Oromoo heeraan akka lafa qabattu hin barbaaddu. Maaliif jiina gaafadhu? Waan Oromummaa juutana suutaan balleessuu barbaaddi jechuudha. Suutaan balleessuu barbaaddi jechuudha. Adeemsa keessa akkam godhuudha? Amma seera barnootaa jijjiiruuf teessii jechuudha. Afaan Amaaraa kutaa tokkorraa akka baratu godhuuf teessii jechuudha. Amma afaan federaalaa afaan Ingiliffaa fa'aa goona jedhanii haasa'u. Maaliif afaan Oromoo kana bu'uun hin barbaadanii jechuudha. Akka Oromoon afaan isiitiin boontu, aadaa isiitiin boontu, eenyummaa isiitiin dhaadattu, dangaa isii kabachiifattu isaan biratti haraamii jechuudha. Faallaa sanii maal godhan afaan Amaaraa afaan federaalaa goonaa Oromoon nurra kaa'aniiti afaan Ingiliffaati afaan federaalaa goonaa jedha. Sigale. Rakkoon qabu haa godhani. Garuu seera barnootaa jijjiiruuf deeman. Daangaa Oromiyaa kana hunda caccabsaniiti diiguu deeman. Oromiyaa tana kilaastaratti adda babaasuu deeman. Sigale. Adda babaasuu deeman. Kanaafuu waan takka tan Oromoon heeraan qabaattu hin barbaadamu isaan biratti. Yaaboo waan kana keessa beeknaa isinit dubbachuu jirra dhageeffadha. Amma warri gartee hooyiidhaan uummata burjaajeessu jirtan kun guyya tokko seenaan isin gaafata. Nuti ganamaan dubbii garree gabbaanee himu jirra. Warri har'a Abbaay jettee lafa dhiittu kun warri har'a Hulaa Galaanaa jettee lafa dhiittu kun boru guyyaa dhiitamtuu dhufuu taa'e. Galaana kana keessa naachaa jira, qurxummii jira, bineensota adda addaa jira. Bineensota adda addaa kan uummata keenyaa nyaachuu qophaa'e kanaati quban qabdu. Maallaqa sii kafalanii taphata baddu siin jaan. Silattuu azmaarii farankuma lamatti darbaniiti iyyisiisanii isin garaa keessan guuttannaan laga diimaa Hulaa Galaanaa jettanii iyyitan. Maaltu dhufuu ta'a quban qabdan? Sigale. Maaltu dhufuu ta'a quban qabdan? Hulaan Galaanaa tun galma geessimoo? Sigale. PP tana bakka irraa dhuftee nurraa galchiti addaanuu xiinxaltanii beektanii jechuudha. Sigale. Saniifuu ummata Oromoo gartee ajandaa isaan fayyadurraa hin burjaajeessinaa Rabbi sodaadha. Yaa sheekutii manzaraa, yaa artistii garaa, yaa aktiivistii garaa, yaa faarsee bulaa garaa, warra sabaa dhaabbatu xiqqeessuu dhiisi. Warra sabaaf hadoodu rakkisuu dhiisi. Warra sabaaf hadoodu dura dhaabbachuu dhiisi. Yoo sabni kun jabaate atuuchi kabajaa qabda. Yoo sabni kun wal qabate atuuchitti waan qabatte sanii nyaattee buluu dandeessa. Dhiisii jechuudha. So saniifuu PP'n Oromoodhaaf waan heerawaa takka murteessuu hin barbaadu. Maaliif ummanni Oromoo kun ummata durana irratti dammaqee aangoo tiyya gartee akkaan tuffatamee dippiloomaasiin kiyya zeeroo deebi'ee ollaan kiyya ka duraan akkasin na kabaju sun na kabajuu dhiisee na tuffatee paartii keessa warri jiru na tuffatee sigale akkanatti kaan an salphadhu kana godhe ummata Oromooti jee yaadu jira jechuu sheeytaan.
Kanaafuu Oromoodhaaf waan takka heerawaa godhuun barbaadu. Saniifuu koreen gartee irricha hooggantan waan kana heera godha. Yoo heeran taane bu'aan inni qabu hin jiru jechuudha. Hooyi yeroo hooyi torbaan tokko Finfinnee keessaa mana tokko hin qabne Finfinneen ta'e Oromooti jedha asii muka qabatee guyyaa dheeraa lafa tumaa oole kajimaa qabu jimaa qabee lafa tumaa oole farsoo dhugu farsoo dhugee samitti olu taalaa oole sigale achi goree bakka shaayii irraa dhuguun qabu akkuma dhufebba sigale diinagdeen Finfinnee nama biroo fayyadama beekumsa Finfinnee nama biroo fayyadama manni barnoota Finfinnee keessa jiru nama birooti tajaajila ijoollee nama birooti tajaajila sigale dalagaan Finfinnee keessatti uumamtu nama birootutti dalagaa seena ati waa takka kubanka ati amata keessaa guyya tokko teeti guyya lama Finfinnee guyyuma irrichaatteeti guyya kaanuu Bishooftu keessaa kuttaa'e amata keessaa Finfinnee guyyuma tokko teeti sigale guyyaa 365 keessaa guyyuma takka qofteeti jechuudha. Guyyaa tokkicha zimbilo no fooqirraa farshoo dhugaa silallaalan sigale hayyanii nurraa dhiisaa sigale bakka ciisuun qabu dhugaa keetti ala rafa maaliif fooqiin ta nama birooti bizinesni ka nama birooti sigale biitti takka tan teeti jaamtu ekonomiin tee ta'uu qabdi eenyummaan tee ta'uu qabdi bulchiinsaan tee ta'uu qabdi waa hundaan tee ta'uu qabdi jechuudha shurufka sigale si ta'uu qabdi ati guyyaa dheeraa asii martoota sana si hidhachiisanii huccuu aadaa tanaa eenyu pirinti godhee sii fidu jiraa quban qabduu barate amma muka Finfinnee kan qaallittiin wadalli Adaanech jedhamtu sun ifaachirraa caccalaqqiftu sun konturaata fudhatee habite ka Chaayina irraa galche mucaa Amaaraati sigale mucaan Amaaraatiis ilma keenya ilma biyyattiitii dalagachuuf mirgan qabu jechuu hiyyaa miti garuu si maal jaan arra Oromoo lafa qaba Oromoo waa horachuu jira Oromoo maal godhachuu jira siin jaan sigale Oromoo waa horachuu jiru amma faarsee bulaan garaa dibbee kagartee farshoon garaa gafuute kun dachii miskiina boochisee gurguru jira malee waa takka biizinasni inni keessa jiru biizinasa warruma siin sodaachisan kana kasosoosu jiru yaa buleeso mana dhugaatii bareedaa ka qabu isaan dubra bibbireedaa ka haayir godhee jeneraalota dhiyeessee jeneraalonni ka sirritti farshoo dhugee gartee fannoo hidhachiisu ka godhu isaan yaa buleeso mee woboota na laala namni ka qabu guddaan eenyu deeggaru jira sigale meeshuma fannoo yaatu laali meeshaa woboo yaatu laali jarri kun hundinuu maaliif osoon dadhabinaa fi wallaalumeen ta'in dadhabina keenyaa fi wallaalumeen Daani'el Kibretirraa eegalii hanga bulchaa gandatti jarri wal quba qabaa jechuudha nuti immoo diina wal godhanneeti akkuma pirezidaantiin dhaabbatee jaawar isaan bilisoomseef diinummaa dhaamu kana diinummaa walii dhaamnaa jechuudha saniifuu wanni isin godhuu qabdan waan heerawaa takka gartee takka irraa arkachuu qabdan sirna kanarraa wohuman jirre hunda akkanuma gartee wayfee Oromoon galaana irra dhangala adeero galaanni baruu jee kutaa bar yoo duraa cina gorte bar sirra hote jarri bar usee fooqirra tattaa'ee isin lallaalu jira isin irraa cina gore yuu jettanii kuttan irraa uban qabdan mee beenuuti bakka irrichaa bakkatti irreeffatte sani deebi'oo siin jaan amma hin beektu makiinaan fuudhanii si geessan bishaan keessa marga keessa makiinaan fuudhanii keessaa si baasanii jechuudha footoo hanga si kaafachuu qaban si kaafatanii soo saniifuu obboleeyyan kiyya isin gowwoomsaa jiranii dammaqaa seenaa teessanii isin tuffachiisaa jiranii dammaqaa wanni nuti barbaannu waan heeraati jaa hoggoge afaan adda buqqaafadha warri abiyyi deeggartanilleen abiyyi kun boruu kutaa sigale boru gartu Oromoo anumaa irra isa mormu wajji hafta
waan isarraa hambifannetti wajjaaf naa beekan yoo arra warraa hambifachuu baanne anaa fi atilleen harka daaraa hare taana atummaan ka isa deeggartuu gaafadhu mee maal oromoo gooti jiin itti aansuudhaan abbootiin gadaa abbaa gadaatii fi abbootiin gadaa waladdaa beek waladda amma alaabaan tun ta abbaa gadaa uzuun hin taane alaabaa gadaati ta gadaati abbaa gadaa jechuun ka aangurraa kutu gadaa jechuun garuu jiraataa jechuun gadaa hoggii jaan waladda maanaan ayatoota kanaa haza wal kitaabul jismu gadaan waan jiraattuu takka gadaa oromoo abbootii gadaa yoo jaan amma abbaan gadaa tuulamaa ka amma hoggii yeroo fixate ni kutaa jechuudha abbootii gadaa jama warra kutu jechuudha maanaan ayatoota kanaa alaabaa abbaa gadaa uzuun hin taane alaabaa gadaati gadaan jiraata abbootiin gadaa ni kuttan kutuuf teeysan yeroo teeysanitti garuu waan seerawaa dalaga gadaatun kunne malee abbootiin gadaa ni kuttanii jechuudha abbaan gadaa bayyanaa sanbatoo ni kute abbaan gadaa gujii ni kute seena hamtuu dalaguu toltuu dalaguu waan dalagee kute gadaan garuu chuma jira gadaa san keessa gadaa taa'u san keessa yoo seenaa dalagattee seenaa dhiifatte seenaan si yaadata seenaa akkamfa dalagatte boo ayyaana kaadireen godhinaaf ayyaanni irrichaa bar ka gadaati bar ka gadaa kana abbootii gadaa geggeessaa bar silaasii geggeessuu qabaa bar ayyaana irricharratti ayyaanatti durriyyeen kaadireen oromoo lafarraa xaraguu turte oromoo gudeechisuu turte oromoo buqqisuu turte chirra dhaabbattee hoggii shimallisaa sa'u namichi harka dhiigaa hoggii lola birootiif qopheessaa isiniin jiru galaana diimaa maarree diimaa jee hoggii chirra dhaabbatee haasu kun isiniif salphinaa deeroo gadaa yeroo hunda nagaa lallaba kalolee araarsa kaddabee waliif fida khawaliiqe walit deebisa gosa wallolti araarsa gadaa jechuun araara abbaa gadaa jechuun kana lallabu jechuun meeyoo hiikaan beene sheekka abbutaa kana dhageeffadhu gadaa fi abbootii gadaatu dambeeytan saniifu abbaan gadaa boru ni deemta garuu osoon hin deemne seenaa dalagii jechuudha gadaa kanaaf seenaa dalagii dabrii jechuudha maaliin alaabaa tana fuuteeti tacaffee oromiyaa faanu lallabaa jettee dhiibbaa godhuu qabda anamma dura isinii himeemi PP maaliif jalaa garagaltee janii hoggina gaafatan alaabaa oromoo tana hunda caffee lallabnaa nuun jaanii waada nuu galanii waada san hunda diiganii jee guyyaan isinii hime hundi keessanii yaadattan jeetii yaada warra na hordoftan gadda jaawar barruusaa waa'ee alaabaa abbaa gadarratti hoggii barreessu deemaadha qalaalaa waadaa seenaniiti gartee waan kana akka shimallis raawwattu kallattii kaayee abiyyitti himee biraa kutee